Wiixata gubii gatti. Wallaahi har'a anumaa fi isaantu tokko ta'a. Numaan laalaw ka'a. Yoo nan dachii tanaan lama hin godhin maal takkaa miti nin girgireessa irratti. Sheekuma biraa dhaqu. Itti dhiiseeti. Ana akka isaa kana jiraate dhaluma hiriyumati jena fidaami hin qaafatan mana kana anaatti lafee jaare wallaahi arra dawaa isaa naa beeka anaa qoraaf sheeka bira dhaqee kabiir mummee bira dhaqee anaa beeka asumattuu dhaabbadhu. Halkanii guyyaanii fiiganii fiiga ayyoomiin hara baafadhe. Hojjetee jireenya koo fooyyeffachuuf jedhee jaboon obsaan tattaafadhe. Ededa jireenyaa yaabbachuudhaaf jedheetiin qeeyra qaqqaabadhe. Na jalaa shirgigaata odoo bahuu ni Salaam alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi intala tiyya. Nagaa guddaa guddaa taa'ii taa'ii naa intala tiyya. Haaya sheekh. Akkam nagaa fayyaa fayyuma. Fayyu wallaahi. Nagaa Nagee. tee taa'ii gaa teessee. Haaya Yaa intala tiyya maal haa jirte akka nama aara qabu fakkaatta. Aboo aaraan qabu narratti ni harkitaami. Yaa intala tiyya nama aara qabu fakkaata yaa intala tiyya. Maal taate yaa intala tiyya. Maal haa jirte mee maal taate. Abboo manaa tokkoon narra fuudhee Hayyaa yaa intala tiyya. sanumaa fi haajamee si bira dhufe. Hayyee eessa silaa. Ani moo Ee. hararuma kana fagoollee miti. Haa mootummaan Hararii nama afur ilaa hanga afurii fuudhani haa yaa intala Kunoo tiyya. akkana naan ja'anii beetee ilaa afurii fuudhanii. Hayyee hayyee Jaanii ani fi tiyyaafuu jirutti hin jiru hiyaartiin hin jira. Hayyee Rakkoo meeqa keessaan jira. Hayyee hayyee. Amma akkaanii fi bakka ati akka laal uummata jimaa gurguruu fi kana kanaafuu ni dalaydaami. Hayyee hayyee. Waanumaan siin jiru bichaa naa dalagi. Hayyee hayyee. Akka gootuu siin. Mee kam yoo sii godhe si gammachiisa. Isa Hayyee akka inni wanta kanarraa ta'u hin barbaadu. Hayyee. Ammoo akkuma inni intaluma san jibbee Hayyee mana alaa mana sagalee Hayyee. ittillee duraanuu anaatti dalagu jira. Inni taa'uma jira deemeetuma dhalaa taa'anii fi taan lakkaa'u jira beekte. Hayyee. Akka fadhee yoo ta'u intaltee akka deemtee dhiira biraa barbaaddinaan hin jenne Hayyee. inni manuma haa taa'uun barbaada. Hayyee. Narraa mana naa galchi. Hayyee. Ani inni nagee homaan akka naa galuun fadha. Hayyee. Tanumaan siin ja'a. Nagoon ilaal intala tiyya. Tana. Tanaan siin ja'a. Tana nagooni. Tanumaan siin ja'a baa. Haa tana. Hayyee. Ammaas laal hin fagaatin. Hayyee. Arraa boru jee guyumarraa keessatti. Hayyee. Hayyee. Akka killilii Oromiyaa keessa naa galchituun fadha. Hayyee. Oromiyaa keessatti akka naa galchituun fadha. Hayyee. Tanaan siin ja'a. Hayyee. Akka wadaa keessa naa deebi'u. Nagooni tana laal intala tiyya. Tana ani kabiir muummeen Haa. laal ogummaan itti qaban meeqa onseetiin meeqa biyyaa baasee Baay'ee. dachiidhaan dhufu Haa. meeqa irraa yaasee laal. Namaan na qajeelche laal. Nam meeqaaf hin dalagee laal. Hayyee. Ani kabiir muummeen nam meeqaaf hin dalagee nama meeqa biyyaa baasee haa. Haa. Ollaa ollaa irraa yaasee Haa. meeqa olchee laal. Aboo Waan nu ati godhee nama mana giyaatu. kana ammaan garaa kee aaraatti dhuftee kana ammaan si Kanuma qabbaneessaa. naatee garaan na oogala ifiin naasa akka maraattutti. Haayaa boonatti dhiisa har'a keessatti jiru as geesse tana keessatti Hayyee. sitti coraa fixatte tanarra fuudhuun Oromiyaa keessatti takkuma. Waan hin taane. Waan hin taane. Akkasittiin tana haa. Haa. Du'aa'iinis akkuma dooraalli ijaatetti ijaattee qarxaasniinis akkasuma ijaattee kana shukkuumeetiin mana sirraa kaaya ati Isa naa dalagdaa shukkuumiin. laal shukkuumeetiin akka laal inni Na dhage. waan na gadi hin baane hin goone. Guuta kana dhaggeeffadhu. Hayyee. Isa shukkuumin jedhu. Hayyee. Inni fayyumaan akka galuun barbaade. Haaya. Waan gootu goriitu mana akka inni akkuma naaf inni wal taanu garteemi. Akkasumaan barbaadan. Haaya. Haa ta'u. Waan biraa ani isin haa shukkuumin jedhu. Isiitummaas siiriitti dalage maal minaan minjaanii na gaafata. Warri keenya mana tanaafuu jibbansa jiruuta kana qabanii akkaan ta'u dhabeetiin ilmaan shaniin qabaa. Ilmaanii wajji baqqaa na Bakka jibbanii. naatti dhiisi bas kalaas tana wili akkuma wadaa isii wal deebu Oromuma keessatti akkasii deebu feetaa miire Mootummaan hara akka isii jibbuus godheetiin Baalee dhalaa ammaas akka Oromiyaatiin. haa akkasiimi akka achi sii deebuun sii godha akka qaalii kee malee maas akka laal akka ati ol jettuunis ol. Achi ooleettuunis bakka ati ooleettee malee kan oole. Bakka. Akka warra isaaniitu hin dhageenye laal. Haadhaa fi abbaa isaatu akka hin dhageenye sii godhe si malee. Dhalaan asiitu ni beektaa? Ittinaan san dhiisniin beekaa. Ni beektaa. San ati takkittuma sanaa jettaa qarshii 5000 kafaltaa. Hanga fedhe fadhuma naa qabu kanaan guddisa. Haadha abbaa isaatu akka wallaanuun godhe isii dhiisi. Bas. Mana innummaan nagaumaan teenyaan ani biifuu harka. Tinaadhiis. Tinaadhiis tanaan irra dhiira. Baay'ee. Maqaan keenya. Maqaan kiyya moo? Maqaan kiyya kunnoo wanti naan ja'an. Moomina naan ja'anii. Moomina. Waa maqaa nama dhibullee miti. Moominaa eenyuti? Moomina Aadam naan ja'anii. Haati kee hoo? Haati tiyya moo? Haati tiyya Khadija. Akkasii? Haaya. Maqaa si Khadija abbaa sillee Khadija Aliiti. Akkanaatti si jaalaadha dhimma. Tan hunda laal nan irraanfatin yaa. Finaanis. Finaanis. Yoo ati ziyaaraa nan deebitu godhuu baadhe laa. Hayyee. 5000 kafaltaa ammaa fi. 5000 jette. 15,000 haa ta'u. Akkana laal. Amma maallaqa laal. Dalageetiin fide boruu na. As. Agarta. Hanganumaan barbaada. Kan ta'u illee ni finaasa. Kun yoo Laal, likki deebisee akka haadhaa fi abbaa isaatuu laal. Namni biroo laal si malee, si malee haadha abbaa isaan beekneen si godha. Kanuma bichaa laala. Waan siin jedhu. Gizee hunda garaan na gubatee mataan na oolaa. Kinaanis tana. Haala maraatuu keessaan jira. Kana tun dalaguma kiyyaame. Dalagaa teetiin. Natti si qabbaneessa. Ni beekta kaa intala takka Siin tajibaa qabbaneessa. takkaa ni ergee baranu. Kinaanis. Ati gaanillee miniiti. Isumaan naa hime akkana. Habeera jimaa meeqaan dalagee fi Akkasii. meeqaan jaarsaan addaa jaasee Haaya. waan na godhe sanadha meeqaan beera jimaa kanaa dalagee jaarsaan addaa yaasee akkasii akka magaalaan oowwitu beera jimaa kana. Rabbiin tana. Nama jaarsa qabu haa namichi deemee irraan bitu akka harma laatan hunda godhee laa. Rabbi isumaan fayyada isumaan fayyada. Na gadhiisanii warra asii fi adaree fi aawwadaayii fi dirredaa kanatti ka jaarsa wajjin hin jirre hunda Haa. jaarsi ni hinaafa. Yoo namni nu dubbatee nu kofle waan nu godhaa yaa sheekh akkam. Silaa kana quba qabaanne. Wanta silaa kana quba qabaanne. Laal. Oromoon dillisan hin dhugu. Akkasitti kalaan meeqa amma jaarsa wajjin jiru kun waan namni hin dalaginiif hin jiru laal. Haa. Akkasi laal ziyaaraa isin deemu jiranii. Hayyee. Hoo kana laal. Dhufellee silaa ganaa. Akkas. Laal abbaa inni rafu jiru. Haa. Mataa isaa jala laal makattaa ol qabdee jiru. Hayyee. Abbaa inni hin jeen. Haa. Laal. Lafattiin sirraa qaba duniyaanii du'aaniis. Haa. Hoo akkasitti haa. Makadduma jalaa. Makadduma isaa jalatti inni rafu jiru laal. Laala kara jalaatiin. Laala kara gubbaatiin akkama gootee suuta gurra isaa jala laal. Akka waan tullaan waraqaan kun duraan wal agartu naa gootee. Asumaaniin kaa. Hayyee. Gootee kaa waan taata. Naataa. Ni gartaatu. Galatoo. Haa. Sababni itti naannootu maaluma? Naquubtu ammaa dalayaa biyya naa haluudhaama. Dawaa qoree farraga. Intal, intal, maal isa? Intal harasa, intala sharmuuxa. Hai, hai. Ana. Intal, eessa kutama? Wallaahi wa billaahi ni kaakiyya qabdu tajitu. Wal ana, hai, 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 hai. Intalti nama raajuu feeti. Intal, aboo, walla. Hai, hai, hai. Aboo bishaan itti naqan jaanii qarxaasi. Aboo hiriyaa tiyya halaala na haraam. Aboo wallaahi. Anaa fi isiidha. Hai, hai, hai. Intalti nama raajuu feeti. Ana. Wayyaa rabbii kiyya. Awwaa dhuftu. Hay. Inuma qaxxaa na gooteera. Wallaahi wabillaahi ni qaama qabdu intalti tun. Asumarra dhumtee dubbiin bakka dhiise. Sobaan garaan fayyif afuufa madaan teensif dubbatan.